miti. Duraanillee arrafamaa oola. Ammallee haa arrabsan rakkoo miti. Ka abukaatoo gandaa ta'ee gandaaf gandaan wal arrabsullee anaaf rakkoo miti. Ani gizee laabirii jirullee ima jira. Kitaaba kiyya keessa wal arrabsuun eeyyamamaadha. Dhoorgaan maalinni amantii walii arrabsuu gootota du'an gaggaragalchuu si galee. Wanni akkasii sun ana biratti neebar eebar goonni goota gaarii isaa dalagu badaa isaa dalagu dabreera. Namuma du'e iyyuu arrabsuun jaaladhullee ani nama akkasii miti. Amma karaa dhuma dubbii yoo deebine an nama hacee arrabsuu narra dhufne hin agarre. Siini galee ija kiyyaan rabbi ija naa qabu hin agarre. Hin eeyyamus. Isuma dhugaa rabbii hin eeyyamu. Nama kamiyyuu hin eeyyamu. Ibn hacee namni arrabse sun diina kiyya. Si galee. Kanaafi amma furmaanni jiru ijoolleen keenya warri sababaa kiyya dhugaa anaaf quuqamtanii hacees haa ta'u, taaddee birruus haa ta'u, daadhii galaanis haa ta'u, ibn daa'ima xiqqoo kaleessa duute wayyoo beeytan haa ta'u arrabsitan nama lubbuun addunyaa kanarra jiru arrabsitan rabbi isinitti haa argu. Rabbiin biratti wal gaafannaa jechuudha. Sini galee. Yoo biree arrabsitan, yoo joobiriin arrabsitan, yoo muuzee arrabsitan, yoo isaamin arrabsitan rakkoo miti boru dhiifama gaafattani. Nama lubbuun hin jirre mee eessatti dhayxee zollomte amantiin teennallee hin eeyyamtu. Ana akka jiru kana yoo arra na arrabsite boru dhiifama na gaafatta. Anarra yoo biree arrabsee boru dhiifama gaafata. Nama lubbuun hin jirre anaaf jettee dhuguma anaaf quuqamtee arrabsitee deebi'eetiin dhiifama gaafattu. Boru atillee hin duuta. Nama kana qabri keessatti miidhaa jirta. Amantiin teennallee hin eeyyamtu. Namummattillee gaarii miti. Inumaa gaarii miti nama lubbuun hin jirre arrabsuun. Gootumaayyuu ta'uu gantuuyyuu. Mililikii nu ana gizee namni suuraa gaggara galchee arrabsu takkaan arrabsine. Ibn diinni Oromoo guddaan isaa miti. Lubbuun hin jiru. Warra jiru arrabsuu irra filadhaan. Kanaafi ani namni haceen natti dhufe diina kooti. Isa dhugaa rabbii wallaahi. Si galee sun anaaf quuqamee osoo hin taane diina kooti. Isa na arrabsu san naa wayya. Namni ana faarsaa hacee arrabsurra ka na ajjeesuuf na barbaadu naa wayya. Sini galee waa'ee hacee achitti dhaaba. Namni sababaa kiyyaan hacee arrabsitu rabbiin biratti wal gaafanna. Tokko kana. Inni biraa mootu ijoollee na arrabsan rakkoo miti. Narra dhedhoggina. Yoo fedhan shawaa bakka bu'anii yoo fedhan bakka waan fedhan bakka bu'anii na haa arrabsan. Na arrabsaa rakkoo miti. Isin hundi keessanuu na arrabsaa. Ana mootu warri anaaf jecha nama arrabsitan dhiisa. Yoo dandeettan immoo Oromoon qulqulluun biroo nuti obboloowwanni keessan Islaamaa amantii keenya nurraa tuqamaa jiraanu gargaara. Ijoolleen Islaamaa mootu amantii keessanii sagalee ta'a. Asli yoo badallee ta'e badii isaatiin suuta rakkoo kana keessaa bayaa gaafadha. Girrigirrii kana dhiisaa. Wal arrabsuun miidiyaa irratti tokkummaan Oromoo tiktaakiin hin ijaaramne, tiktaakiin hin badu, dhiigaaf lafee gootota Oromootiin ijaarame. Kanaaf waan tiktaakiin ijaaruu hin dandeenye, waan tiktaakiin balleessuu hin dandeenyeef waan badaa hin dalagina jedhaan fixadheera. Asli yeroo tokko viidiyoo waggaa dabree fidanii asirratti ajandaa godhaa jiran. Viidiyoon kun waggaa meeqa dura anillee arkeetiin jira. Mee bakka sanitti mana hedduu walitti buunee viidiyoon kun kan viidiyoo waggaa kanaati miti ka jiru tokko jira. Sammii adda baasiif nama baay'ee waan si daawwachaa jiru jecha. Viidiyoo kam? Viidiyoo koomentii jalaa asoo koomentii dubbistuu miira keessa waa'ee ijoollee Dubaay dubbattee deebisaa kan ta'e isaan kan ammaa godhanii dubbachaa jiranii ani kan waggaa dabreetiin jeeni mee ati afaan kiteerraa dhageeniiti. Rakkoo jiru maali beektaa? Ani hin beeka nama haasa'u kana kaffiruu ka dhugaa ana sirreeffatuu fi waa'ee kiyyaa ta'uu fi ka jibbaa anaaf qabu haasa'u jira hin beeka. Waggaa lama akkasuma waggaa dura kiyyaa fi Roozaa wallole Dubaayitti. Mubaarakii wajji konkolaataa keessa teennee waa'ee jaraa haasa'u jira. Mucayyoo wayii irra deddeebitee bayya soossim ani baguman islaaman ta'in bayya soossim jette. Yeroo kudhanii ol barate. Gizee ifadhu amma wanti haasaa jirru
waa'ee islaamaa fi kiristaana miti waa'ee pheenxee miti dhiisii deema obboleettii koo as jala jedhe irra deddeebitee gowwa ilma araba yesoos sim jettee malee yesoos hudduu haadha kee haasa'u deem jedhee arrabse har'aa miti sumar ka irra haasaa jiru waa'ee kiyyaati kunoo kiyyaan hin jira roozan hin jirti gaafadha waa'ee kana keessa gizee isin dhuftee deddeebitu an koomenti meesii achi deebisee fidhiise kuniinsuun waliin ilaallatu sigale yoo Gaafii wal ilaallatu ani gaafii lammataa aslii kana deebiftee Mm, gaafii lammataa namoonni si gaafachuu barbaade mm, aslii arrabsuun akka asliitti aslii kana namni isaa mm. waan jedhe waan fedhe jedhe aslii irraa wanni buusu jira. hin jiru Wanni sii dabalu jira. na arrabsiteellee na dhiifteellee wani na dabalu sun na hir'isuun hin jiru. Hayyee galatoom. Amma maarree wanni takka wanni asii gaafachuu barbaade kanarratti. Hayyee wanni kun Mm, yaa'iin kuniif haalli amma deemaa jiru kun waan yeroo gabaabduu dhimma amantaatiin yeroo sanii namni hunduu aaree jira. Namni hedduun keessaa'uu barreeffamoota gama kaabinee maqaa akka waan dhimma tuulamaatiif lafa tuulamaatiif dhimmamanii fakkeessanii waa babarreessaa turan irratti namni hedduun aaree jira. Wanni sun gama kamiin iyyuu mm, taatee eenyu biratti illee nama kamii biratti fudhatama waan qabuu miti. Kana kan barreesse immoo mm, kaabinee fi ergamtoota isaaniiti. Nuti kana warri mm, ilmaan tuulamaa, ijoolleen tuulamaa kan waliin nyaannee dhunnee waliin jiraan waan kana mm, guututti ni godhan jennee dhimma amantaa islaamummaa jibbuudhaaf masgiida ni buqqisan jennee hin amannu. Garuu immoo kaabinee waan kana ergaa mataa isaanii fudhatanii raawwatanii jiru eeyyen. Ammoo dhimmichi kun gama kan keetiin ati aarii dhimma amantaatiif kaatee waa dubbatteen dhimmichi kun babal'atee hawaasa guutuu keessatti vaayibiraal ta'ee mul'atee jira. mm, Mul'achuun isaa ammoo deebii mm, gamaa gamanaa walii deebisuu keessatti heddumminaan argamaa jira. Ati yoo dandeette mm. dhimma laayifii haala amma deemaa jiru kanarraa uf qoxibachuu uf qabuu dandeessaa? Nama baatee yeroodha. Nama hamma dhimma kanaan wal qabate arrabsuu dhiisuurra. An naman arrabsine ganda namaan arrabsine dheengadda an barina waan tokko jira sababa dheengadda gizee an haasa'u gaafa duraa jechuudha ani ka haasa'e waa'ee sabaattanyaati. Viidiyoo amma isin jettan ka waggaa lama duraa kanas fidatanii sigale fedhu namni sun ilma kaadiree ta'uu danda'a fedhu kaadiree ta'uu danda'a akka waan ani waliigalatti obboleewwan kiyya tuulamaa jibbaa fi arrabaaf jedhee fakkeessanii warri propagaandaa biraa uume garee biraati. An amma gizee guyyaa lammataa hirribaa ka'u yeroo namni bakka hundaa asli jedhu na ajaa'ibee sun ijoolleen kun obboloota kenna. Dubbii an dubbadhe arrabni kiyya diigamu masjiida 23 caale jedhee aare'an. Gizee aaru laayibii dhufee obboloota kiyya warri maqaa gandaa banattanii asli nu arrabsitanii na arrabsaa jirtan isin arrabsine. Ani waa'ee amantii kiyya dubbadhe amantii kiyyaaf immoo arrabfamuu miti yoo du'e kolfaa du'a nu dhiisaa yoo dandeettan sagalee nuu tayaa yoo dadhabdan immootu dhiisaa cal'isaa osoo jibbitanuu afaan dubbatinaa cal'isaa garaa keessatti hin beeynu waan ta'eef jedhee ta waliin jireenyallee dubbadhe. Piliis warri amma viidiyoo kiyya kana argitan dhageettanii hiriyoonni keenyatti dhiyaatan wallaalaa ganda keessan diffeensi godhee akka waan ganda keessan miidhee na arrabsaa jiru amantii keessan miidhee na arrabsaa jirullee narraa dhooggaa. Ani jibbaa amantii qabu jibbaa Oromoo kamiituun qabu jedhee dubbadhe. Didamee guyyaa lammataa oo'ee san hundarra. Gizee oo'uu bakka eega barbaadan mintaa maxaalaachuu koota waan fiddan fidaa jedhee deebii deebise. Ani kun arafne bar deebii deebise. Ammallee ka ta'uu qabu. An jedhe kalellee jedhe dheengaddal jedhe ani mootummaa miti nama kamiyyuu miti bakka bu'aa itti gaafatamaa abbaa amantii miti sigalee ani nama dhuunfati amantii kiyyaaf dubbadhe sigalee gandaaf hin dubbanne oromummaayuun ilaallatu waan kun dhimma dhuunfati sigalee kanaaf an ammas borus iftaanis akkuma kaleessaa namni amantii koo jibbu anaaf diina kooti. Kasaniin irraa hafeen immootu an nama na deeggarus hin barbaadu. Nama na jibbus hin barbaadu. Hiriira deeggarsaas hiriira mormis hin barbaadu. Because nama dhuunfati malee mootummaatti taraa sa'unu nama namaa gadi ta'a. Amantii kiyyaaf immoo lubbuu kiyya kenna waan kamuu caalaa. Nama kam amantii namaa immoo hin kabaja. Warra na jibbullee amantii isaa hin kabaja.
Sigale silaa charchii arrabsa mana amantii biraa arrabsan arrabsani afaan kiyyaan baane. Ijoolleen arrabsan immootu akka isaan maqaa akkaawuntii isaanii ilaalee baay'atanii tokkoof lama osoo ta'an hin dubbatu. Kudhanii ol kumaatama ol taanan itti deebise erga arrabfamuun kiyya oolle jedhee. Kana jechuun immootu nama biraatiin na arrabsaa miti. Ammallee borus iftaanis arrabni hin dhaabatu. Kana qofaa miti borullee immoo arrafama. Amma an akka asliititti nuti ani kana dubbise sababaa masjidni diigameeni ganda kamirraayyuu jibbaan qabu amantii kamuyyuu jibbaan qabu abbaa fere haa ta'u abbaa fere nama anaaf jecha ganda namaa arrabsu hin deeggaru namni immootu gootota Oromoo anaaf jecha sababaa kiyyaan maqaa dhayatee arrabsu diina kooti. Warra kaan hin deeggaru abbaan fere wal arrabsuu danda'a wal dhiisuu danda'a rakkoo miti duraanuu wal arrabsani. Har'a anaaf haaraan baate gandaan wal arrabsu an dhaabuu hin danda'ullee wal arrabsiisuu illee hin danda'u rakkoo miti. Garuu namni sababaa kiyyaan acee arrabsu diina kooti. Ganda yoo fedhan wal arrabsan yoo fedhan wal dhiisan rakkoo miti maa warri ganda birallee ganda keenya arrabsaa oola. Anayyu arrabfamaatuma oola rakkoo miti maa homaa rakkoon qabu sun rakkoon qabu. Alargee fi arsii ta'ee wal arrabsee jimmaa arsii jedhee wal arrabsa yoo fedhe arsii baala jedhee wal arrabsa yoo fedhe wallaggaa arsii wal arrabsa rakkoo miti nuuf misraaquu waluma arrabsaa baane rakkoo miti sun. Ka gandaaf gandi wal arrabsuu rakkoo miti. Waan guyyaa lamaa sadii wal arrabsee dhaabatu dagatamu. Garuu sababaa kiyyaan porofaayilii kiyya kaayatee nama hacee arrabsu rabbii olaanatti dabarfadha. Ka kanarraa hafe an akka dhuunfaa kiyyaatitti amantii namaatirraa jibbaan qabu amantii kootiif nan du'a ganda namaatirraa jibbaan qabu Oromoon hunduu anaaf tokko ijoolleen Oromoo qulqulluun yoo dandeettan mana amantii tunurraa diigamaa jira sagalee nuuf taya warri immootu lafa tuulamaa irratti hudduun dhiqatan nuun jettanillee warri hudduu achirratti dhiqate birrii ufiitiin bitatee irratti ijaarratee dhiqate malee barandaa tuulamaa kadhatee dhiqataa hin jiru. Araballee miti sigalee amantii islaamaa hundi isaa tokko obbolaadha. Muslim akkul muslim jedha amantiin keenya. Kanaafi mana keessan dhufee isin kadhatee dhiqataa hin jiru warri abukaatoo gandaa taatanillee. Yoo dandeettan Oromoo kennaa sagalee ta'a yoo dadhabdan immootu jibbiinsa qabdan hin agarsiisina. An akka asliitti obboleessi keessan kana arrabsus kana faarsus hundumaa hin jaaladha wanni an jibbu nama sababaa kiyyaan hacee arrabse rabbiin biratti na gaafata. Kanuma fixadhe tokko abbaan fedhe na arrabsuu danda'a dhiisaa na arrabse. Warri anaaf quuqamtan inuma dhiisa deemaa masjiida keessan sagalee ta'a. Galatoon asirratti uummata nu